kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaa keenya torban lamaan har'aa keessatti walga'ii yookaan qorami seensota adda bilisummaa Oromoo Iskaandineeviyaa kan bara 2010 Osloo Noorweetti gaggeeffame isiniif dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Adeemsa qorichaa ilaalchisee akkasumas yaadaaf dhaamsa hirmaattoonni qorichaa qaban dabarfatan haga tokko isiniif dhiyeessine kanaaf yommuu har'atti qabannee dhiyaachuuf waadaa galle. Yaada namoota hafanii fi walga'ii miseensotaaf hawaasa Oromoo Awustiraaliyaa Melboornitti taa'ame waliin wal duraa duubaan isiniif dhiyeessina dhufaana turaa daawwannaa jenna. Walga'ii yookaan qora miseensota adda bilisummaa Oromoo Iskaandineeviyaa kanarratti argamuun yaada isaanii kan nuu laatan keessaa tokko obbo Huseen Ahimadi akkas jedhan. Aleessa qora guddaa kan waggaa waggaadhaan gaggeeffannu kan adda bilisummaa Oromoo laatiitu ture. Qora sanirratti miseensota ofiyyaananii sirbaaddeetiin jira. Hirmaannaa san keessatti ibsa gara dhaabaarraa kan namees gama miseensotaatiin gaaffii deebii fi yaadni gama bal'inaatiin irratti ol barenne haasofne kan hedduu gaariidha. Akkaan kan nama gammachiisu ta'uu isaatiin arge. Har'aan tan ammoo walga'iin godhamtu kun kan hawaasa Oromoodhaati. Adda bilisummaa Oromoodhaa qora waggaa waggaadhaan gaggeessu naannoo adda addaatti biyyoota adda addaa keessatti kan walga'ii miseensotaatii fi kan hawaasa Oromoodhaa hunda waan ta'eef. Hawaasa Oromoo irraa maal jee gurra isaa banee dhaggeeffate uummata Oromoodhaa maal arguu fadhanii jee isaanis irraa dhaggeeffatee laalee rakkoo jirtullee bare uummata Oromoo kanaa wajjin rakkoo isaanii hee dalaguu waan barbaaduuf hawaasa Oromoodhaatiif ol hin qabneeti irraan kana kan galayne. Egaa kana keessatti uummata asirraas waa hedduu dhageenye gaaffii adda addaatis kaatee deebisaanis kan namteef. Kanaaf hawaasa kanallee akka isaan dhaggeeffachuu dandeenyu gurri adda bilisummaa Oromoodhaa hawaasaaf banaa ta'uu onneen adda bilisummaa Oromoo hawaasaaf banaa ta'uu hawaasaa fi uummanni adda bilisummaa Oromoodhaa tokko ta'uu agarsiisuudhaan uummataas waliin qabnee dubbifneeti barnootnis kenname yaada bal'aa wal jijjiiranneeti walga'iin keenya kanarraan talaa xumurame. Gumiin sabaa adda bilisummaa Oromoodhaa walga'ii isaa afrasaa gaggeeffateeti jira. Walga'ii kanarratti murtiilee dabarseetu jira. Bal'inaanis irratti haasa'anii yaadni sanittiin nu gahee jira. Waan irratti haasa'amees achi boodaan ammoo murtiilee dabarseetu arginuutu jira. Murtiileen dabarseetu rakkumaatu gaaffii keessatti kaaftee mooraa qabsoo bilisummaa Oromoodhaa jabeessuu fi sabatinsaa fi nagaa keessatti uumuudhaaf gara diinaatti fuulleeffachuudhaaf maqaa Oromootiin jaarmoota jiran akkasumatti illee kan biraatii wajjiniif walitti dhufuudhaaf fuula duraa keekni jira. Kanaaf ammoo Oromoonni waan adda addaattiin rakkoo xixiqqoo bira dabranii tokkoomanii waan fuula dura dalaguu qaban irratti dhaabni keenya kan fuulleeffate nutis akka nama biyya ambaa jiru kanatti waan godhuu qabnu hunda godhuudhaan amma fakkeenyaaf walga'iin har'aan tanaa kun walga'ii bal'aadha. Walga'iin kaleettis akkasumatti bal'aadha. Walga'ii kanarratti uummataas mari'achiifnee miseensotaas mari'achiifnee murtii adda addaatiis dabarsanii jiranii akka waan kana namoota qindeessuttis kana bakkaan ga'uudhaaf akka nam tokkoottis matayyaadhaan waan nurraa eegamu godhuudhaaf hundinuu qophii taaneeti addaan gammachuudhaan akkasitti walga'ii keenya xumuranne jechuudha. Obbo Huseen dhaamsa qabanis wayituma kana bifa armaan gadii kanaan dabarfatan. Yeroo ammaan tanaa uummanni keenya yoomirraa caalaa diinaan cunqursaan itti hammaattee jirti. Dhukkubaan lafarraa dhumaadhaa jiran qilleensaa fi naannoon isaa bishaanii fi lafti uumaadhaan qabnulleen summaawaadhaati jira. Kanaaf Oromoon bakka jiru hundaa'uu ka'ee harka ol qabatee diina kanarratti bobba'u qaba. Oromoo immoo hamilee kuchisiisuudhaaf abdii kutachisiisuudhaaf umrii dheeraa hidhaa umrii dheertuutii fi du'aatti murteessaadhaa jiran kun Oromoo booda hin deebisu ni deebisa illee jeen yaadu. Kan biyya keessa jiru rakkoo san keessatti diina irratti qabsaa'aadhaa jira. Kanneen biyya ambaa jiranis uummata keenya kan sagalee diinni sagalee isaanii ukkaamse kanaaf
sagalee isaanii dhageessuudhaan hawaasa addunyaadhaa roorroo fi miidhaa uummata keenya irratti deemaadhaa jiru kan agarsiisuudhaaf bakka hedduutti hiriirinis bahaadhaa jira. Waan adda addaa godhamaa jira. Kana ammaa suula duraan bal'inaan itti fufama. Kun akka godhamuun jajjabeessa. Waan uumma duraan eegalame sun jajjabaatee akka itti fufu. Garaagarummaa adda addaa tadiinnii fi warreen filaa tokkummaa Oromoodhaa isaan naasise. Oromoon tokkummaan fiidhaa miidhaa akka irraan geessu warreen beekan Oromoo saba adda addaatiin addaama baasuu baranii Oromoon saba tokko uummata tokko hawwii tokko qaba biyya takka qaba rakkoo takkaaf qaba kanarratti qabsaa'uudha qabaan jedha. Kana malees dargaggoo ibsaan walga'ii miseensota adda bilisummaa Oromoo Oslootti taa'amirraa qooda kan fudhate waggaa ta'u innis akkas jechuun yaada walga'ichaa fi dargaggoota irratti qabu ibsa. Dhugumatti ani ergiin addunyaa gara Westernii yookaan gara Awurooppaa kana dhufe xiqqoo waggaa muraasa bubbileen jira. Amma dhufe kana keessatti kan waggaa kana xiqqoo hadda jedheen yaada. Kani hadda isa godhu hafuura tokkummaa fi hafuura jaallummaa iddee armaan dura dhaaba keessa ture wanta xiqqoo mul'achaa ture. Wanti suni gara furmaata argachuutti waan deemaa jiru fakkaata hafuurri hawaasarraa mul'atu. Kanaafi jaalalaa fi afur ol bannaadhaan gaggeeffamaa ture itti bahinsisaas baay'ee kan namatti toluu fi kan nama hamiloomsu ture. Kanaaf baay'ee isa darbeerraa baay'ee gaariidha jedheen. Shamarraniif dargaggoon Oromoo haga tokko jiru garuu gaadha jechuun rakkisaadha. Jiraachuu jiru haala garaagaraatti yookaan dammaqiinsa gaa ta'e dhabuudhaan bakka garaagaraatti yeroo isaanii kan dabarsan dargaggoon hedduun jiru. Kanaaf iyyuu guutuu guutuutti hin jiran xiqqaadha jennus gaadhas hin jedhaman garuu gara fuulduraatti nuti dargaggoon Oromoo jabaannee irratti hojjennee isa kana caalaatti daran dachaamee qadaballee sabi keenya yookaan dargaggoon Oromoo bakka bu'aa saba Oromoo yookaan immoo itti gaafatamni seenaa kaleessa abbootiin keenya qabsoo hadhooftuu dabarsanii sadarkaa irraan gahan bor immoo gara fuulduraatti dirqamni nurra jira. Dirqama kana fudhannee dargaggoon Oromoo olumaa gala. Qabsoo kana fudhannee dhuunfannee tuufnee saba keenya akka galiin geenyuuf isa kanaa fi jabaannee cimnee kana caalaatti ijaaramuu qabnaan jedha. Yaa ani akka dargaggeessa Oromoo tokkotti qaama bilisa baasaa adda bilisummaa Oromoo ABO xinnummaa kudhaa kaasees kan hin beeku kan hiittama galiisaattis kan hin amanee fi uummata Oromoos bilisummaan gaa jedhee kaayyoosaatti kan hin amane. Isa kana cina dhaabbadhee dargaggoota Oromoo bakka garaagaraa jiran magaalaa keessa jiran magaalaa Osloo keessa fi Osloo alas kan jiran darbee naannaa addunyaa garaagaraas karaa miidiyaa garaagaraa kan qunnamu kan itti himu isa kanaadha. Galii kaayyoon adda bilisummaa Oromoo kan inni ganama manaa bee uummata Oromoo bilisummaadhaan ga'u isa kana immoo ifaaf ifatti itti himee itti dubbadhee wal amansiisne isaanis gara. Qabsoo bilisummaa Oromoon hoogganamuu kana horii qabsoo kana haala jiran dhufanii akka qabsoo kana wajjin uummata keenya cina dhaabbannee akka qabsoo kana finiinsu akkeettidhaan. Waamicha kana barsiisa. Umarratti yaada isaa kan gudunfuu dhaamsa armaan gadii ka'imman Oromoof dabarsuudhaani. Dhaamsi kiyyaa dargaggoo Oromoo kan naannaa addunyaa mararra jirtu. Kan gabrummaan biyyaa si baasee biyya ollaatti si gashi kan addunyaa irra si facaase kai yeroon ammaa kun yeroo itti halagaan nu gurguraa dachii keenya wajjin nu gurguraa jiru yeroo jaarsoliin keenya mana hidhaa keessatti hidhaa wayyaane hidhaa diinaadhaan gubachaa jiran yeroo haadholiin keenya waraana diinaatiin dirqisiifamanii haala adda addaa tarkaanfii garaagaraa irratti fudhatamaa jiru yeroo kanatti teenyee yeroo wal dhaggeeffannu miti. Yeroo teenyee hin ilaallu miti yaada dargaggeessa Oromoo dirqamni seenaa sirra jira. Dammaqi kai qabsoo saba kee qabsoo adda bilisummaa Oromoodhaan gaggeeffamu cina hiriiri. Dhaamsi kun isa kana dargaggoota Oromoo naannoo addunyaa jiranii. Haaluma wal fakkaatuun korii waggaa miseensota adda bilisummaa Oromoo fi hawaasa Oromoo kutaa ABO Awustiraaliyaa hagga 6-7 bara 2010 gaggeeffamee jira. Keessumaa walga'ii hawaasaa hagga 7 bara 2010 gaggeeffame irratti. Beektoota hayyootii fi qaamota hawaasaa adda addaa argamaniiru. Sirna baniinsa kora kanaa irratti obbo Gaashuu Lammeessaa miseensi gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo fi gaafatamaa birkii beeksisiif odeessii adda bilisummaa Oromoo biyya alaa dubbiitti dubbatan keessatti qabsoon bilisummaa Oromoo dhiibbaa gama hundaa ofirraa qolachuun kan yeroo kamiyyuu caalaa cichoominaa fi jabina miseensotaaf deeggarsa uummata Oromoon itti fufee jiraachuu yaadachiisan.
Kesuma walgayi hawasarrat dubbi agesisanin qabsichat din hangamu baayyatu jiraate sadarkaarra akkagaye ifagodan. Qabsoon ummata Oromoos qabsaa'ota haqaa kanneen teecha qabsoo kanaaf qabanii fi jaalala qabsoof kanaaf qabanii ammamuu haa daddaaqamu, ammamuu haa rakkatu, ammamuu amman gufuuleen siniin jedhe keessaan haa quunnamu. Guyyaa tokko utuu diinaan falmaa hin godhin irraa dhaabbatee hin beeku. Baroota wayyaanee kana asitti keessattu qabsoo keenya keessatti waan mudate waan gurguddaa kun hundinuu dhiibbaan kun hundinuu utuu jiru hanga ta'eyyuu ta'u qabsoo kana tarkaanfachiisne sana keessatti har'aan geenyee jirra. Roorroo fi cunqursaan sirnoota Itoophiyaa kamirrayyuu caalaa bara wayyaanee kana uummata Oromootti akka cime qabeenyii fi lafti Oromoo akka malee saamamaa akka jiru obbo Gaashuun himuun furmaanni jirus jabaatanii qabsaa'u akka ta'e hubachiisan. Uummati Oromoo baay'een keessan anarrallee quba qabaachuu dandeessu. Hammi dhaabi kun beekurraan olittis beekuu ni dandeessu. Gabrummaa akka jaarraa ammaa kana keessattuu akka bara amma giti bittaa wayyaanee bitaa jiru keessa. Akka uummata Oromoo seenee politikaadhaan ji'oogiraafii lafa isaatiin dinagdeedhaan haala hamaa keessa walitti galee jiru keessa sunis ammaan dura mootummaan Habashootii kan Haayile Sillaasee darbe kan Minilikillee lakkaa'uu dandeenya kan dargii lakkoofnu qabeenya Oromoo saamuudhaan albuuda Oromoo. Nagada midhaanii fi beelada qofa irratti kan hundaa'e ture. Oromoon irra jireessi lafa isaa irra jiraate gaaraa fi bosona isaa nagaadhaan eeggatee yeroo itti jiraataa turetti ture gabrummaaf isaa keessa jiraate. Yeroo har'aa kana keessa garuu impaayera Itoophiyaa keessatti takkaa mul'ate haala hin beekne qabeenyi Oromoo gurguramu, lafti Oromoo gurguramu, dachiin Oromoo onga'u, Oromoon lafarraa buqqa'u, alatti baqachu, sanarra darbee bishaan summa'u, bosonni dhumu, kun hundinuu kan kanaan dura takkaa ta'ee hin beekne irratti dabalatee taa'aa jira. Abbootiin qabeenyaa investoroonni kan alagaatu nafi. Kaabashaatu nafi Oromoonni nan qaba jedhullee Oromoo qeerraa buqqisee yerootti mirga abbaa biyyummaa dhabsiisee biyya keessaa goolii sana hundaan geessisaa jiru. Mootummaan wayyaanee ammallee rakkoo siyaasaa biyyattii keessa jiru karaa nagaan furmaata siyaasaa itti barbaaduuf qophaa'a akka hin taane obbo Gaashuun walgahii hawaasaa kanarratti dubbatan. Mootummaa Itoophiyaa kan har'a argaa jirtan. Qabsoo karaa nagaadhaaf furuuf kennataa miti. Kanneen karaa nagaa qabsoo furra jedhanii biyya Itoophiyaa keessatti aamata meeqa qabsaa warraaqaa bahan hundi isaanii sadarkaa irra jiran ni beekna. Itoophiyaan yookaan mootummaa wayyaanee fakkoo dhoksee qabataa ture sana har'a ifatti baasee single party ta'e kan biyya sana keessatti takka Afrikaa keessatti biyya faranjii keessattuu ta'ee hin beekne harka 99 mo'attee jedhee yeroo itti labsate paartii hunda argee ofii goobee biyyattii qabatee yeroo itti jiru sana keessatti. Mana keessaa gaaffileen adda addaa kan ka'an oggaa ta'u deebiin malus laatamee jira. Keessumaa hariiroo addi bilisummaa Oromoo dhaabota mormitoota biyyattii biroo waliin qabu irratti gaaffii dhiyaateef obbo Gaashuun deebii kana laatan. Wajjin hariiroo iddoo guddaa adda bilisummaa Oromoo kan tolfate yeroo dheeraa ture. Amma kan akka dhaabbata Ogaadeen jira, Beenishaangul jira, warra Sidaamaa jira, kanneen kana warra Arbanyoochi illee jedhamee jiru Itoophiyaadhaaf lolanii. Irra guddaan kanneen cunqurfamoo nu fakkaata. Wajjin hariiroo jabaatu jiru sadarkaa amma
dhibee waraanaa fi hariiroo politikaa wal keessatti soolidaarii guddaa ta'u warra ogaadeen wajjin guddoo qabna, warra sidaamaa wajjin guddoo qabna. Hedduullee gargaaraa turre har'a inni isaanii sadarkaa mul'atutti illee carraaqqii gochuu haa dhaban malee hariiroo ni qabna. Kadhaamsaa jechuudha. Beenishaanguliif Gambeela warra kana kanas ilaas beekamoodha. Humna kanaan duruu ni jabeessina. Sadarkaa ijaaruu irraa kaasnee hanga isaan mirga isaanii waa argachuu danda'anii ammallee akkuma sanatti itti fufee jira. Isaan abdii qaban abdii Oromooti. Injifannoo argatanis mirga biyya sana keessatti argachuunis Oromoo wajjin ilaalu mirga isaanii. Rakkoon Oromoo furame, rakkoon politikaa kan isaanii biyya isaanii keessa jirullee akka furamutti ilaalu. Dura taa'an hawaasa Oromoo Awustiraaliyaa obbo Alii Galatoo akkaataa itti jaarmiyaan hawaasa Oromoo Awustiraaliyaa jabaatuu danda'u walitti dhufeenyi yookaan hariiroon jiru akkamittiin akka cimuu fi dhimmoota jaarmiyaatti rarra'an irratti haasaa bal'aa taasisanii jiran. Oromummaan laayyoo akka hin taane waan Oromootti kabajaa kan godhus numa Oromoo akka ta'es wayituma kana dubbatan. Oromummaa kana waan rakasa namni caddisee lafaa fuudhu ta'uu hin qabu. Waan namni kadhatee seenu, waan namni kadhatee hojjetu ta'uu qabu. Nutu kabajaa itti godhuu qaba Oromoo. Naashinaalishuun wanti biyya kanaaf hojjennu tokko bakka jirru uf ijaaru waan lama hojjenna. Tokko ijoollee asitti dhalattu Oromoo Awustiraaliyaa taatee akka guddattu godhu. Yeroo kana jennu aadaa, afaan, waan kanneen barattee looyerii taatee, injiinera taatee, paarlaamentii biyya kanaa keessa seentee xalayaa Oromoo akka isin barreessinu godhu. Nama jirutu waan jiru dubbata. Nama waa qabutu waa namaa kenna. Nama waan qabne Oromoo matee callaa humaa irraan fuutu. Kanaaf ijoollee asitti dhalattee guddattu akka barattu, akka jabaattu, ispoortiin akka fiigdu, barnootaan akka jabaattu, waan adda addaati waan biyya kana godhamu kana cufasaa jala dhaabannee duubaa gargaaru. Dhimmoota sochii qabsoo bilisummaa Oromoon wal qabatan Oromummaa fi tokkummaa Oromoo ijaaramaa jiru irratti waraqaan qorannoof yaadota ijaaroon hayyootaaf dargaggoota Oromoon dhihaataniiru. Oromoon bakka deemu marattuu mataa isaa akka gadi hin qabanne, Oromummaa isaan akka boonuuf himatu, biyya isaa Oromiyaa alagaa beeksisuu qaba kan jedhu qabxii jabaa marii geggeeffame keessatti dhageessifamedha. Keessumaayyuu dhaloota ol guddatoo eenyummaa isaanii barsiisuun murteessaa ta'utu eerame. Dargaggoo Awwal akkas jedha. Gaafa xiqqaa ture manguddoo yoo karaa irratti nu argite ijoollee mucaa ati maqaan kennu sin maqaa yoo itti himte booda sin dhiisan maqaama kiyyaan an Awwal jedhee gannan dhiisan gurra si qabanii ati kennuuti ka shaamaaniiti waan jedhu shaamaan kennuuti ka haji Mahammadii waan jedhu ka haji Mahammad kennuuti ka adeemaan kennuuti jaani haga laa koftu si godhan maaliifi eenyummaa kee hin beektaa hundee kee hin beektaa testi si godhan jechuudha. Yoo isaan gurra gassiqiisanii yookiin saantimii xiqqoo sii kennu yookiin karameellaa sii kennu si kolfisiisanii guddadhu siin jaanii si eebbisanii si biraa deemu. Kana asitti nama akkas godhu haga ammaa tokko iyyuu nagarre namoota manguddoo hedduun anumaa biyya xiqqoo nama garii dura ka dhufe nama booda ka dhufeetu manguddoo nama guddaatu biyya barattee faana. Ati ka'een nuutiin hangaafatu. Kanaaf ijoollee teenna xixiqqoo akkasitti barsiisuun barbaachisaadha. Ammallee eenyummaa isaanii akka beekan isaan qofa osoo hin taane isaan akka jenereeshinii dhufu dabarsanii fi eenyummaa isaaniitiif hundee isaanii barreessuu qabna. Yoo nuti hin barreessine eenyu barreessa? Barreessinee kennuufii qabna, kaa'uufii qabna, istoor godhuufii qabna. Maaliif addunyaa kanarra forever hin jiraannu hin deemna. Yeroon kunne isaantu fudhata. Isaan yeroo kutan ammoo yoo nuti barreessinee itti kennine isaan dabarsuu hin danda'an. Yoo isaan hin dabarsine ammoo dhumatte jechuun histiriin hin dabaru jechuudha. Kanaaf hedduu eenyummaa isaanii akka beekan godhuun barsiisuun hedduu barbaachisaadha. Personal heritage isaanii jechuun eessa akka dhufan, maal akka qaban, maal fa'aatu akka meeshaan adda addaa akka Oromoo maal akka ta'e kanneen barbaachisaadha. Eessaa akka dhufan isaan confidence yoochi an Oromiyaa irraa dhufee jaanii confidence yoochi akka himan akka himatan
yoon uti mana keessatti konfidensii kenninee fi oromoon akkana jennee boonsinee waan mishamishaa yoo itti himne oromoon akkana gabroomeera amaaratu fudhateera tigiriitu fudhateera jedhaa yoo itti himne deemnoo gona goo ala baaniiti an oromoodha an oromiyaarraa dhufe jedhanii hin dubbatan maalifi oredi negatiividha negatiivii kana liqimsanii faa cadhisuu fedha yoo mana keessatti waan oromoo qabaanne meeshaa aadaa oromoo waan afaan oromoo. Waan adda addaa ka'u viidiyoo afaan oromoo tapha afaan oromoo waan akkasii kanneen yoo qaban rool moodelii oromoo tokko yoo qaban sanniin jala deemuu jechuudha sanniiniin poozitiivii ta'aniiti yeroo ala ba'an hollatti illee an oromiyaarraa dhufe jedhanii himuu danda'a. Qooda miidiyaan qabsoo bilisummaa oromoo keessatti qabu irrattis yaada marii kan dhiyaate waggaa ta'u as keessatti qoodi sagaleen bilisummaa oromoo qabsoo bilisummaa oromoo keessatti qabu guddaa ta'utu ibsame. Sagaleen bilisummaa oromoodha sagalee qulqulluu san walaba taatee dantaa uummata oromoo irratti hundooyite dhaamsa seenaa aadaa fi kana barreessan dabarsaa turte kan isaa qooda guddaa kan qabu hanga ammaatti jirtu jechuudha. We proud of sagaleerra namoota hedduu qooda kanneen kan jetti namoota personaalii hedduun keenya beeynu achi du'aniis jiranii kan hidhamanillee jiranii kan irrallee lubbuun jiran jira. Bu'aan miidiyaan qaboo maali? Karee kumaamattu keetti akka oromootti miidiyaan oromoodha qabsoo oromootti bu'aa inni qabu maali yoo jenne gabaabaadha. Tokko nama dammeessa uummata kakaasa akka if jaaranii namni if yaadatu kan kakaasu miidiyaa yoo miidiyaan qabaanne dhaabni fedhee qabsoon fedhee tarkaanfachuu irratti ni sahaalamti. Kanaaf miidiyaan bu'aa guddaa qaba. Sankofoo san ta'in tennisa qabsoodhaa akka itti maddisiisan gargaara. Sagalee saniin uummata kakaasanii uummanni ka'onnatu. Akka falmaa qabsoo itti fufan akka dhaaba bira dhaabbatan akka bilisummaa isaaniitti tattaafatan kan godhe sagaleen kanaaf uummanni keenyaas qabeenyaan dandeettiin humnaan qabsoo bira dhaabbatanii qabsoon akka daraartee fi qabaatu tattaafii guddaa godha. Kabajamtoota daawwattoota keenya kanarraaf qabannee dhiyaannes kanumaan xumurree jira.